ama sidii awr shan jaator sadee sagaal khudaan khudaa walaalaa walaaladii wanneen isiniin jaawut viidiyoo dhiyeetan alaalaa iskiraayib godhaa. Akkasitti gartee ummanni habashaa gartee waan keenya jijjiiruuf haala keenya jijjiiruuf biddeena injeraa jaaniin shuroo kunfoo jaaniin gartee kitfoo jaaniin foon gartee qayyawwaxii maarree jaanii waan adda addaa maqaa adda addaatti baasan biyya teenyaas maqaa adda addaatiin akkasi weeraran taftaa adda addaa farraa eeguudhaan if dura deemaa kan nurraa bu'ee fi kan nurra jiruus. Everybody subscribe my video if you listen my message. Akkasii jajjabaadhaa isin janna. Have a good day everybody. Subscribe sanuma jechuun sin idaame viidiyoo xiqqoo takka haasawa bareedaa irraa dhaggeeffadha. Okay, nagatti baay'ee.